Hunda duraan dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, obboloota koo biyya keessa biyya alaarrattis kan argamtanii dhaggeeffattoota YouTube chaanaalii kootii hunduma keessanii fi nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Anis nagaa kooti. Waaqayyoodhaaf haa galatu. Nagaa guutuu nagaa irraafan qaba. Nagaa guutuu nagaa irraaf akka qabdan abdiif amantii guddaan qaba. Baga jaalala Waaqayyoo ayyaana Gooftaa Yesuusiin eeggamtanii isaatiif yeroo kana geessan isiniin jechuun jaaladha, obboloota koo hundumti keessanii. Egaa yeroo baay'eedhaaf sin gidduudhaa badeen jira. Har'a garuu carraa argadhee gidduu keessanitti argamuu kootti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Har'a wanta tokko qabadheen isiniif dhiyaadhee jira. Innis waa'ee hojii irratti. Egaa waa'ee hojii irratti qabxii 4 qabadheen isiniif dhiyaadhee jira. Egaa hundumti keessanii warroonni haaraa nutti dabalamuu barbaadanis immoo koottaa maatii kiyya naaf ta'a, subscribe, like, share godhaa. Obse kiyya jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa yoo isin na jajjabeessitanii, yoo isin subscribe, share gootanii, ani immoo wantoota isin fayyada jedhu karaa chaanaalii kootii gadi isiniif dhiisa jechuudha. Kanaaf obsee kiyya subscribe gochuu hin dagatina, like, share godhaa, jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa asumarraan gara barumsaan qabadhee isiniif dhiyaadhettiin isiniif darba. Hundumti keessan amma dhumaatti yoo dhaggeeffattani wanta irraa hubattan qabdu jedhee yaada. Egaa wanta ani beeku isin hin beektanii, wanta isin beektan immoo ani hin beeku. Kanaaf immoo ol barsiifnaa, walirraa barannan isiniin jechuu jaaladha, obboloota koo jaalatamoo. Asumarraan gara barumsa qabadhee isiniif dhiyaadhe dhufettiin isinii darba. Innis qabxii afuridha. Tokkoffaan mul'ata qabaachuu, lammaffaan karoora qabaachuu, sadaffaan immoo ejjennoo cimaa qabaachuudha, arfaffaan immoo amanamummaadha. Kanaaf amma dhumaatti dhaggeeffadha, isin fayyada jedhee yaada. Waaqayyoon taabaree bara koo, Waaqayyoon taabaree bara koo hunduu. Egaa mul'ata qabaachuu jedha. Mul'ata malee mul'achuun hin jiru. Mul'ata jechuun imala sammuuti. Biyyaaf dhaloonni mul'ata ifaaf tarkaanfachiisuu hin qabne dhaloota qilleensa boochuudhaan qilleensa qabachuuf yaalu jechuudha. Dhaloota waa qabatu ta'uuf jalqaba mul'ata amansiisaaf tarkaanfachiisaa qabaachuun dirqama. Abjuu kee du'a irraa eeguu qabda. Wantoonni abjuu dhalootaa ajjeesan baay'eedha. Isaan keessaa muraasa: abdii kutannaa, gabaabsanii yaaduu, sirna addunyaaf imala karaa addunyaa adda baafachuu dhabuu, of goyyomsuu, jijjiirramaaf qaama biroo eeguu, yeroo ofii seeraan fayyadamuu dhabuu, of tuffachuu, hiyyummaa kunuunsuu, itti gaafatamummaa sirriitti hubachuu dhabuu. Itti gaafatamummaa sirriitti hubachuu dhabuu. Mul'anni hin bitamu, mul'anni bifa hin filatu, kutannoo fi obsa galmaan ga'uu gaafata malee. Gara qabxii lammaffaattan isiniif darbaa. Innis akkas jedha: karoora qabaachuu jedha. Karoorri riqicha ittiin mul'atanii mul'ata dhugoomsanidha. Karoorri madaala eenyummaa dhala namaa eega. Madaala kee hin eeggattu yoo taate sarara kee gadi dhiistee sarara biraa seenta. Dhaloonni sarara mul'ata isaanii eegan sarara mul'ata isaanii eegee hin fiigne dhaloota sarara kumaatama irra si'a tokko fiiguuf qophaa'e jechuudha. Akkasitti immoo galma gonkumaa sirra hin jiraatu. Karoorri wantoota lama si hubachiisa: maal hojjechuu akka qabdu, maal hojjechuu akka hin qabne. Gara sadaffaatti isiniif darba. Innis akkas jedha: ejjennoo cimaa qabaachuu. Ejjennoon onnee mul'ata ittiin saffisiisan, mul'ata kee sarara irratti siif eegudha. Bakkaaf haala kam keessatti eenyummaa dhaabbataa qabaachuu jechuudha. Arfaffaa yookaan immoo isa dhuma, amanamummaa. Amanamummaa. Namni mul'ata qabaatu jalqaba mul'ata keenyaaf amanamummaa qabaachuu qabna. Amanamummaa malee namni madaala hin qabaatu. Mul'ata keef amanamummaa boruuf biyyaaf amanamta. Amanamummaatti si geessa. Namni mul'ataa wanta 100 hojjeta osoo hin taane wanta tokko karaa 100 hojjeta jedhama. Waan mara jalqabanii jalqabatti gadi dhiisuu amala nama mul'ataa miti. Namni mul'ataa wanta jalqabe hamma galmaan ga'utti xiyyeeffannoon hojjeta malee hin boqotu. Kanaaf xiyyeeffannoon hanga jedhame bira amma wanta jedhe bira ga'utti wanta jalqabe hamma dhumaatti hojjetaa jechuudha. Egaa obboloota koo, mul'ata qabaachuun, namni mul'ata hin qabne garatti deemuu hin qabu, garatti deemuu hin beeku jechuudha. Tokkos yoo waamee, kunis yoo waamee, mul'ata hin qabu yookaan immoo xiyyeeffannoo hin qabu, karoora hin qabu, ejjennoo hin qabu waan ta'eef garuma.